bakka jirtu bakka jiraatan bakka sa'a kana geessisanii mitina hara viidiyoo jechuudha akkan nama barbaachisu tokko akkasuma immoo anallee dirqama jechuudha kan viidiyoo kana na waraabsisu kan na taasisedha jechuudha kan isiniif dhufee viidiyoo kanallee isiniif waraabe jechuudha. Hordoftoota kee kabajamoo jalqaba irratti jechuudha waa'ee viidiyoon keenya maal jechuu keessa hin hafu kuma jalqaba irratti muuziqaa dhaggeessan kana jechuudha. Muuziqaan kunillee kan eenyuti jechuun keessan hin malu. Muuziqaan kun kan Maammee Sa'iid jechuudha. Maammee Sa'iid mucaa walloodhaas jechuudha. Ni beektan hundinuu keessanuu. Muuziqaan kun kan isaati kan amma isin agarsiisa kun jechuudha. Haa ta'u malee muuziqaa kana Naatoo Walloo chaanaalawwan Naatoo Walloo irratti gadi lakkifamee jira. Lakkifamee jira moo gadi lakkifamne? Ammoo eessa dhaqe? Duraanoo gadi lakkifamee jira moo gadi hin lakkifamne? Inni hoo akkam godhaate jira waa'ee muuziqaa kanarraa isiniif haasaa jechuudha. Waa'ee muuziqaa kanarraa isiniif haasaa suutaan na dhaggeeffadha iskip gootanii irra hin darbina. Obsa akkasuma immoo warroonni jecha intaane jechaate jirtanillee of qorsa dhaggeeffadha viidiyoo kana isin barbaachifti. Walumaa galatti jechuudha Maammee Sa'iid sirbii inni hojjetaati ture jechuudha. Sababa inni haga ammaadhaa harkifateef jechuudha rakkina jechuudha Walloo waan keessa jirtullee ni beektanii miti sababa kanaan kan ka'e jechuudha haga ammaadhaa ture jechuudha viidiyoon isaadhaa kun jechuudha. Kiliippii duraanii hojjetee ture jechuudha. Akkuma beekamu duraanillee chaanaala kiyya kana jala yoo profaayilii gubbaa dhootanii seentanii ilaaltan jechuudha. Gaafa duraa reaaktii dalageetii dhufuu jira akkas maal jedheeti jechuudha. Viidiyoo tokkotuun bahee jira gara TikTokii kanaan osuma isaan viidiyoo waraabanii viidiyoon isa nama jala waraabe ta'uu ani hinaaf hin galle akka sanitti TikTokii irra gadi lakkifamee ture yeroo isaan sirban jechuudha. Kiliipii amma isin dhaggeeffachiisa kanaan jechuudha muuziqaa kanaan. Saniin fuudheeti argee reaaktii godhee dhufuu jira akkas jedheeti reaaktii godhee jechuudha. Haa ta'u malee jechuudha har'as viidiyoon audio isaatu bahee jira jechuudha. Audio isaadhaa guutumaan guutuutti bahee gareelee garaagaraa keessatti faca'ee ijoollee Walloo keessattuu jechuudha ijoollee Walloodhaa waa'ee kanaatis irraa namni baay'ee beekan hin jiru. Zim jedhaniituma garee adda addaa irratti yoo ana bira geessa ani sheer godha kun bira yoo geessa sheer godha jechuudha. Walumaa galatti waan komii narratti deemaatee jiru isiniif hima jechuudha. Naatoo Walloo chaanaalii isaarratti jechuudha gadi lakkifamee jira moo gadi hin lakkifamne? Gadi lakkifamee jira dhuguma. Akkamitti gadi lakkifamee nuti guruppii garaagaraa keessa jirra. Ijoollee Walloo taa'ee telefoona guddaa qabaayee jechuudha. Namni yeroo ammaadhaa kan telefoona xiqqaan hin fayyadama hin fayyadamu. Telefoona guddaadhaami. Telefoona guddaa fayyadamee namni guruppii keessa hin jiru gonkumaa jechuudha. Mukaan Walloo dhiisii Oromoo kutaa biraatillee ta'e jechuudha. Guruppii kana keessa immoo guutumaan guututti muuziqaan kun kiliippiin kun guuteetii jira. TikTokii yoo seentanis akkuma kana. Gara TikTokiin illee jechuudha. Gara TikTokiin guuteetii jira jechuudha. Muuziqaan kun dila haganaan hin jiru muuziqaan gara TikTokiitiin hin jiru. Irratti dalaganiitii jiran jechuudha. Ani immoo chaanaala kiyya kana namaa waliin fayyadamaa. Nami jechuudha yeroon ani firii ta'e tokko jechuudha anatti irratti hojjeta yeroon ani biizii ta'e isatu irratti hojjeta jechuudha. Kanaafuu nuti waan guruppiilee san keessaa agarreelleen inuma poosti godhaatee turre jechuudha. Akkuma agartan kana jechuudha. Ani dhugumattuu jechuudha yeroo ammaadhaa kana viidiyoo dirqamatu na waraabsi malee waraabuudhaafis jechuudha fedhii osumaan qabuuti dirqama narra jiruudhaaf jechuudha waraabuu hin dandeenye. Akkasuma jechuudha viidiyoolee isin waraabuu hin dandeenye jechuudha rakkina tokkoof jechuudha. Har'a jechuudha waa'ee muuziqaa Maammee Sa'iid kanarratti jechuudha. Chaanaala Naatoo Walloo irratti gadi lakkifamee jira muuziqaa inni eelaatii jiru akkas jedhanii dhuguma gadi lakkifameeti jira. Akka inni itti gadi lakkifamne nuyi waa'ee guruppiilee garaagaraa keessaa akkas fuuneetii poosti godhaatee ture. Yeroon ani firii ta'ee isatuun ana dalagaa yeroo ani firii ta'uu dhabe jechuudha isatuun poosti godhe jechuudha. Ni beektan chaanaala nama lama sadii jechuudha fayyadamuu ni danda'ama jechuudha. Walumaa galatti Maammeedhaan illee dubbiseetee ture jechuudha. Muuziqaa kan kee kana maaliifiin akkasitti si gareelee garaagaraa keessa guutee jira maalii jedheeni ture jechuudha. Muuziqaan kun ganaadha kiliippii isaadhaa ganaa hojjetamu kiliippii isaadhaa ganaa hojjetu jira viidiyooleen ganaa irratti hojjetu jira ganaadhaan jala hatamee baheetii naan jedhe jechuudha. Akka sanitti inni argeetii na dubbisee akkasii naan jedhe jechuudha. Kaasii naan jedhe viidiyoo kana hojjedhee dhufuu jira viidiyoo
ajaa'iba boonsaa qabadheetii dhufuu jira kaasii naan jedhe yeroo sanan kaase wallahi daqiiqaa takkan turre jechuudha xiqqoo takka jechuudha haga inni miiseejii naaf barreesse hagaan miiseejii isaa san laaleetan achi booda inuma kaase jechuudha eenyutuun posti godhe hoo eenyu gadi lakkise kan waliin dalagnu audio ta'e video ta'e jechuudha waa'ee gruppii keessatti argame jechuudha posti godha jechuudha waan nu barbaachisu yoo ta'e jechuudha kanaafuu achirraan argeetii inni walitti qindeessee editingi godheetuma posti godhe jechuudha yeroo inni posti godhu an ofii kiyya online irra jiru online yeroo sheene argee innillee miiseejii naaf barreessee jira miiseejii naaf barreesse san laaleetumaan dafeetumaan kaasee jechuudha ni egaa akkana fakkaata jechuudha namoonni garii naatoo walloo irratti gadi lakkifamee jira chaanaala isaa irratti gadi lakkifamee jira mucaa sun maal jedhanii ta'e kan haasaatee jiranillee ni jira jechuudha kun deebii siniif haa ta'u gurra calawu anilleen immoo nama viidiyoo namaadhaa fuudhee gadi poostii godhuu barbaadu miti yoo agartulleen jechuudha nama hin beeknes beekuu dhabus jechuudha viidiyoon tokko yoo kabareedaa namatti tolu yoo ta'e jechuudha reacting godhe jechuudha akkuma agartan naashitaallee ni jira akkasuma immoo muuziqaan wallootillee ni jira jechuudha viidiyoo isaadhaa abbaa lama moo sadiin akkana reacting godheetee ture jechuudha dura kanaaf ani viidiyoo namaadhaa gadi lakkisuudhaaf fedhii sin qabu inis gadi hin lakkisu viidiyoo namaa kan nami itti eele unkaan isa dhiisi jechuudha oromoo biraa kutaa biraatillee osoo ta'e jechuudha inni akkatti rakkateeti ummata isaa kana wajjin saba isaa kana waliin akka oromiyaa keessa nagaan fiiganii taphatan kana jechuudha in argamu bara kun walloo keessatti jechuudha viidiyoo tana waraabuudhaaf dirqamee itti kalas rakkatee itti cinqamee itti laffa'ee itti dafqeete jechuudha kanaafuu akka sanitti viidiyoon kun gadi lakkifamee viidiyoo sun akka kanatti gadi lakkifamee yeroo gadi lakkifame inni kaasinaan jedhee yeroo sanan kaase jechuudha ani ofii kiyyaa viidiyoo yeroo inni kaasinaan jedhu san arge malee hin agarre jechuudha saniin dura isatuun gadi lakkisee akka kanatti viidiyoo kana kaasuu qabda jedheetiin dhaqeetumaan inuma kaase jechuudha hangama kiyyaan jechuudha YouTube irratti gadi lakkifamee jira viidiyoon isaadhaa maal ka jettanii olola oofaatii jirtan of qoorsaadha kuni kana fakkaata inni immoo viidiyoo hojjetee viidiyoo bareedaa jechuudha bifa nama hawwatuun bifa ajaa'ibaatiin hojjetee ni dhufa jechuudha akkuma kun barreeffama isaa kanarratti agartan mee maal jedhan barreeffamni isaadhaa kun dubbisaame viidiyoo ajaa'ibaa kan itti gammaddan isinni qabadheetti dhufaatiin jira xiqqoota kana eegaa torbaan kana keessa jechuudha torbaan kana keessa eeggadha jechuudha inni gara TikTokiitiin gara galeerii gara milaamini haganaan hin jiru jechuudha garee kana keessa nama dhibba meeqa kuma meeqatu jira kanarratti poosti godhan kun achi fuudhee asii fuudhee sirba jechuudha bittim godhanii jira jechuudha kanaafuu haa ta'u malee inni sirba jechuudha ganaa qindeesseetii dhufaatee jira waan hafelleen irratti da'eetii bareechee kan dhufuutii jiru obsaan eeggadha naatoo walloo jettanii warroonni waan hin taane haasaa jirtanilleen of qorsaa isinii jedha hordoftoota kee kabajamoo viidiyoon haraadhaa kiyya kana fakkaataa asumaan maammee Sa'id yeroo daqiiqaa saniif jechuudha ani laal magriibii gallakkisamee jechuudha magriibii gallakkifamee sa'a meeqatti ka'ee sa'a takka hin guune jechuudha sa'a takka hin guune akka sanitti dafee yeroon ani miiseejii isaadha inni miiseejii natti ergee jechuudha miiseejii inni natti ergeen miisenjeraan yeroo na dubbise jechuudha hoggosum argee dafee kaase jechuudha viidiyoo sana kanaafuu kan waan hin taane haasaatee jirtanilleen of qorsa isiniin jedha hordoftoota kee kabajamoo viidiyoon haraadhaa kiyya kana fakkaataa haga viidiyoo biraatiin walitti deebinutti nagaan jiraadha maammee Sa'id welcome baga nagaan dhufte kotta siin jenna seegna hamlee seegna ammallee reaaktii goone kan hin beekne si barsiisna jechuudha kan wal hin beekne wal sin barsiifne jechuudha reaaktii kana jechuudha viidiyoo keessanillee share isinii goone inshallah kotta siin jedha walumaa galatti galatooma jiraadha subscribe godhaa mirna raafatina